Maal jettani? Ani awwal marraa sirraa argeen jaa jaartii. Ani jaarsi kiyya laa, ani jaarsi kiyya hin jaaladha. Jitoo, ani jaarsi kiyya hin jaaladha jedhi kaa, si galee? Garuu jechuudha, obboleettii tee tanallee baay'een jaaladha, si galee? Baay'een jaaladhaan bakka. Kanaafuyyuu isaanillee jechuudha fuudhuu qabda, lama taanaan jedheen jechuudha. Siyeeshi jennaan rakkinni hin jiru naan jedhe jechuudha. Kanaafuyyuu jechuun anumatu jaalatee jechuudha. Jaaladhee ani jechuudha itti fuusisuu hin danda'a. Maal rakkina qabamaa? Jaalattee itti fuusisuu hin dandeettu hin jenne, garuu haati warraa sa'aa kana keessatti yoo inumaahuu inni hunduu ta jaalatee fidatee yoo hin dhiistu. Dubarratti immoo dhiirri illee ta'u hin jaalate malee ta haati warraa isaa jaalattee hin eeyyamullee ta'eetiin yaada. Saniifuu jenna abbaa warraatti gaafattee itti fuusistu hin jira jedhee yaadu, wallaahi ani gara kiyyaan hin dhageenye. Hundaa'uu maali fayyaalummaan akkanatti jirtu tun, obboleettii tiyyasitti ta'aa bulatti? Laa, rakkinni hin jiru jechuun bare ani bar waan obboleettii tee tana Urjii baay'ee jaaladhu fananis illee jechuudha baay'een jaaladha jechuun nama qalxaa jedhu sanii miti, warra ragaa jedheedha. Kanaafuyyuu bakka masaanuu akkanaa taatuun barbaada, siinillee fira ta'uun barbaada jechuudhaan. Innaa kanaafuyyuu rakkinni hin jiru, warra nagahaa xiqquma gahaa jedha Oromoon jechuudha, sii galee gizee mammaaku? Kanaafuyyuu naaf kenni, rakkinni hin jiru. Naaf kenni, si harka jirti waan ta'eef. Dhugaa rabbi, dhuguma kiyyaa'uu garaa na nyaatte, habibti tiyyaatuyyuu garaa na nyaatte, dhugaa rabbi jaarsa keeti. Hundaafuu Urjiin immoo nama osoo waluma fedheyyuu ta'e nama lamatti heerumuu miti. Anis hin eeyyamu akka isin nama jaarsa qabutti heerumtu takka jedhe. Maaliif? Bakka si taa'ee inni jira. eeyyamu nama ofii jaalate malee nama ati jaalattee hin eeyyama jedhee. Waan na jaalatuuf eeyyamee jira. Waan na jaalatuuf jaarsi kiyya waan ani jedheen hunda isaatu yoo eeshi jedha, eeyyamee jirallee dammoo jechuudha. Gaafadheetiin masaanuu taane jennaan bakka rakkinni hin jiru, yoo si eeshi jettee naan jedhee, kanaafis si bira dhufee jechuudha. Ati eeshi jennaan boru ganama maatii keetitti jechuudha waraqata ergisiisa. Laa ilaa jabdu haa jennuti, ishi ergamooyyuu nama itti fuusisuu barbaade ofii keetii dhiisi, akkasitti kophaa isii wajji haa jiraattu. Laa, maaliif? Ani maa jaartiidha bar jechuun, ani kaa jaartiidha, kanaafuyyuu maaliif dhiisa? Nuti lamaan maa wajjin hin jiraanna, rakkinni hin jiru siin jedhe. Jiitu, ati maa akkana jabaata? Wayii edaa tanaayyuu hin jaalattu, sobda malee osoo ani jaalatte taateefi jetta. Akkamitti si hin jaalanne? Osoo si jaalanne ta'e iyyuu ani akkana siin hin jedhu. Maaliif jennaan gaafii kana naa deebisi. Ati ofii keetii isa dhiisi, inni immoo Urjii haa fuudhu, Urjiin kenninaafi rakkoo hin qabu. Maaliif inni isa? Hiriyaatiin kenninaafi, ati isa dhiisi bichaa. Inni isu kaa masaanuun jedhee baran, ani bar masaanuu taanan jedhee. Maaliif feene shayaa eeyyamaa min chiggiraalle yookiin ganda keessan gaafachiiseetiin na fudhachiisa. Nan bulchisiisaa jechuudha. Hin jiru, hin jiru, hin jiru akkasii. Maaliif hin jirre? Osoo Urjiin usarmite amma koo fedhetti haa fudhatu, hin jiru wanta akkasii, bakka fedhe deemeetiin irraa fuudha. Ani kun anummaan jechuun hin dubbadhu. Ishi barbaaddee irraa fuuta. Barbaadee akka fedhettu iyyuu laazim akkuma fe'ittuu naman tuqan akka. Intala heerumte moo? Ishiin gaafa heerumte maayyuu maal goote? Ofitti si dhiyeessiti miti, narraa deemaa ani jaarsan qaba siin jetti. Duratti namni dubartii namaa fudhatee hin dubbatu, beektee, badii qaba, balleessaa isaa dhaqee odoo loleen hin dubbatu, ofii jalaa badee deema malee. Saniif jennaan manuma dhaqee Urjii tiyya fudhadheetiin deebi'a odoo ka fudhatu iyyuu ta'e. Bar mee osoo ana jaalattu taate jechuudha walitti fira taana jettaayyuu naaf kennitaa ture. Ati anaayyuu hin jaalattu, sitti aariin jiraayyuu. Obboleessa qabda. Obboleessa qabda, obboleessa keetii kennina karas. Akkasitti fira taana yoo fira barbaadan. Lakkan soddaam akkas ta'uun feene qama saanuti yaffee uffata tokko waliin uffannaa, gabaa wajjiniin baanaa, mana tokko wajjin gallaayyuu hindoom jechuudha. Jiru addunyaa kanarratti hima hin jirre, masaanuu haguma feetu wal jaalattee hojii galtuuf hin jirtu. Maaliif irtaa itti walitti fudhattamu? Maaliif biyyi Ani jaaladhe taanaan rakkinni hin jiru. Ani jaaladhe taanaan rakkinni hin jiru hin jedhu. Ani jaaladhe taanaan immoo ani bar miskiina bar, nama badduu miti. Maayikii qabadheetiin jira jechuudha. Madaamiin ishii xiyyiti akkasiin hin jira, hordoftoota keenya caqacaqaatiin jira jechuudha. Akkumatti waan akkanaa haasofte jetti ishiin, amma hin aarti yoo tana. Kanaafuu jechuudha ciqciq gochaa jira. Waayee. Waayee. Namicha daqiiqaa sekoondii bira dhufti asna. Ishi deemuu heddaare. Oo. Wanno jechuudha barate anuma jalaa wanta na sitti haasa'u kanatu sii ta'uu didee narraa baqataa jirta bara. Ila amma akkasiin bahee waan habibti biyya. Yaa jaalallee boonaa kennaa. Boonaan illee kennaa illee kennaa. Hundi atis obboleettii tiyya. Hundi obboleettii tiyya. Rabbi sima boonaa wajji haa tursiisu malee boonaa nama itti fuudhaa akkasii jennee dhiisiiti jaarsa kee seeraan qabadhu. Seeraan qabadhu malee nama itti fuudha hin jedhin. Atuu lama taataaf, atuu sadi taataaf, atuu afur taataaf. Maa na gorsi ta'ee ani bar jiitu bar ani na gorsii fi miti kan hin dhufe maal jechuudha jedhe taayyeen. Ani intala naa kenni siin jedha marga baadheetiin mana kee dhufe ati mooyyuu ganaa na gorsitaa? Obboleessa kee fidi yoo urjii barbaadde yoo nuuf fira walitti dhiyaachuu akka nuti dhiyaannu barbaadde obboleessa kee yookiin fira kee fidi siin didi. Isa siingilii san ni beektaa meeqa kophaa jiru. Ishi isaa garuu hin kennitaafi? Isaaf garuu hin kennitaafi? Lakkii hin gaabbitaa booda. Lakkii. Yaa hin gaafu rabbi isii goonaan immoo nama siingilii ta'e tokko nama karaa seeraatiin dhufe nama shari'aan dhufe wallaahi ka karaa irratti jaalallee karaa dhaabattu sanii miti nama ka dhufee gurratti dhufee gurratu kennaaf malee anaan jammar an obboleetti malee kennuu hin danda'u kan hambisuu illee hin danda'u. Gaafa inni seeraan maatii bira dhaqee akkasitti heerumti nama hin jiraami garuu ka jaarsa qabu hin fedhu waan ta'eef. Saniif jennaanin nama yoo lafa jiru yoo argite as fidiif obboleessa isa keefa fidiif malee hin ta'u sun ka jaarsa kiyyaatti gurgura hin jedhin. Mee kaa mee mari'annaani garuu duraan akkas jedheeti yaadeeyyuu naa ta'uu diddee jirta. Sitti aariin jira garuu maraafu. Yaa hin aaru kun nama dhaabsaa jirti tiyya namni jaarsa kee yoo sirraa fudhanna jedhanu akkam dooma hin jechuu ni qabda malee akkamitti jaartii jaarsaa ta'uu qabda. Maal rakkina qaba bar? Ana biratti rakkin hin jiru. Ani dhageenye garuu miskiinummaan keetti. Ara miskiina miti ani bar bilxiidha bar miskiina masaanuu barbaadu. Argettillee akkuma kiyya yaaduttillee masaanuu hin feetu dubartiin. Masaanuu du'arra jibbiti du'a wayyaa fi masaanuu sirriitti buunarra du'a hin filatti. Hayi jiitu tiyya bar ati bakka piraankii naa ta'uu didde bar piraankis godhataa jira baran garuu haganaayyuu si iyyisiisee si wach wich wich si goosisee miti rekinola. Piraankii ajaa'ibaa sirratti hojjetadhe. Hin aartaa laata? Piraankii hojjette piraankii anuu shakke dura akka piraankii ta'e hundaafuyyuu bagaa seenee taa'ee haa ta'u. Piraankii kunillee keetu barsimaa dalagee. Dubartiin jaarsa ofiitii nama gaafachuu hin jirtu siin jedhee bar duruma. Kun dhugaadha jaarsa ofii eenyutu kennaa miti. An jaarsa kiyya kennu miti balaa buute gaafa san hin kennu wayifuyyuu jechuudha. Garuu osoo ishinaa jette haayii sii dhumattee turte. Amma mee hordoftoota kee kanatti nagaa dhaamime. Keetitti kaa. Laa keeti hordoftoonni. Hordoftoota kiyyaatti mu. Dhufan si jala hordoftoota sanyii mootii akkam jirtan nagaa fayyaa keessanii baga jiraatanii isiniin jala uummata qaalii akka piraankii irratti hojjette. Sanyii mootii jajjabeessaa subscribe like share godhaa isiniin jedha. Sanyii mootiin jedhin keeti. Sagaleen kee. Laa hin sagaleen kee nagaamoo sagaleen kee hin jira jedhi. Hordoftoota kiyyaa miti keeti jechuudha. Hordoftoota jiituu jedhin malee sanyii mootiin jedhin garuu hordoftoonni keenya tokkuma ta'uuti. Hordoftoota jiituu jedhin. Lakki lakki baay'ee yoo ta'e yoo ati piraankinaa hojjette. Eeyyeen simarrattiin hojjedhe bara. Simarrattiin hojjedhe simaaf jechuudha. Manuma keetis si seene har'a. Mana goota kaa galatoomii guddaa isaa. Alaa kulli haal hin barbaadu garuu yoo haa ta'u kaafilaa afaanii akkasuma jaalee garuu viidiyoo barbaada. Sobuun faayidaa hin qabu. Rakkin hin jiru. Rakkin hin jiru qaalii tiyyaa bareedduudha. Kanaafiyyuu jechuudha hordoftoota fi kabajamtoota jiituu tuubiidha jechuudha. Subscribe, like, share gochuudhaan jechuudha jiituu teenya tana nu jajjabeessa inni isiniin jedha. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu.